Akkam jirtu dhaggeeffatoota keenyaa fi daawwattoonni keenyaa sagantaa keenya Prime Log Prime Mediaatiin turbanitti si'a lama darbu sagantaa keenya guyyaa kamisaa har'aa mana guutuudhaan calqabneerra har'aa akkuma argaa jirtanii kan waliin mari'annu addee Billisee Sabaa Kanadaarraa akkasumas Dr. Jamal Hassan kan yeroo hundaa egaa hojiirra jira jennee dubbannu. Har'a akkuma carraa dijjuutti ammallee sa'aat akka nu wajjin mari'atee isteeta biraa hojiidhaaf deemuutti jira filaayi gochuu jira akka carraa arganneerraa har'a akkasumas Dr. Marcos Bokotoo Minisootarraayi ani naannoo Washington DC irraayi sagantaa keenya har'aagaa jaallan kan waliin mari'annu akkuma beektanii mootummaan Itoophiyaa filannoo booda yeroo calqabaatiif mootummaa dhaabbachuuf deemaa jira. Mootummaa dhaabbatuuf deemaa jiru kana keessatti akka saba Oromootti yookiin akka diaasporaatti maal mootummaa kanarra eegna? Maalis immoo muuxannoo biyya alaa keessatti horanne yeroo mootummaan tokko filatamee hojii isaa calqabu muuxannoo qabnurraati maal eegnas maal amnas kan jedhurraayi marii keenya kan eegallu egaa har'aa hangafarraan calqabaa. Dr. Marcos Sibiratan dhufamee ati yeroo waggaa 30 ol Ameerikaa keessa turteetta akkasumas qabsoo keessa turteetta hagammaa qabsoo nati keessa turtee guutumaan guutuutti kan irratti hojjechaa turtee fi keessatti qabsaa'aa turtee fi uummatatti qabsaa'aa turtee guutumaan guutuutti harka dhibbaan dhibbatti waan barbaadu argateerra inneen nu hunduu namannu waan hafe qabaa waan hafe sanaa akka maal hojjetan barbaadda. Warri amma filataman keessaa kaawwan jaallan keenya warri paarlaamaa keessa galanii isaan warra wal beeknudha. Maal isaanitti dhaamtaa maalis immoo eegda? Galatoom Addee Biraanee akkasumas jaallan kiyya Addee Billisee Dr. Jamal sagantaa kanarratti walitti deebinee wal arguu kennaaf. Prime Media, Prime Log carraa kanaaf hedduu galatoomaa jenna akkasumas uummata keenya kuni yeroo duraatiif seenaa biyya Itoophiyaa kana keessatti waggaa 30 darbaatiif yeroo of beennee qabsoo kanan makamnee as filmaata amma tahamee mootummaan ijaaramu deemu kana hawwiin abdiin eeguutti jirra kanaaf dhaamsi kenna ka jiru bittituun yeroo ammaa rakkoo guddaa keessa jirti lola keessa jirti lola qofaa miti lammiin biyya sanii cinaanis biyya alaa ka jiranis yaada gara garaatiin mootummaan kun keessaa maal qaba rakkoo kalee akkamitti keessaa baha yaada jedhuun yaada hedduutu jira yaaddootu hedduutu jira. Garuu yoomillee mootummaan tokko guutee qophaa'ee qixxaa'ee mootummaan Ameerikaa nu keessa jirru kuni waggaa waggaan every 4 years yeroo filmaanni dhufu waan hin guutamne guunna jedhaniiti kan dhufan yoo hunda'uu hin guutu waggaa 400 mootummaan ijaarame kuni hunda waan irratee jira kanaaf mootummaa kanarraa wanta guutamuu miti ka expecti goonu garuu wanni amma nu expecti goonu akka dhaamsaatittis ka dhaamnu maali dura ethics waan jedhamu jira maali ilaalchi isaanii maali hawwiin isaanii maali warri mootummaa haarawa ijaaru kuni biyya Afrikaatitti keessaa Itoophiyaa keessatti humni politikaa maal siisaaqaa qabeenya siisaaqaa aangoo of tuulummaa siisaaqaa nama caalu ta'uu siisaaqaa kanaa miti garuu yeroo ammaa kana jijjiirama biyya saniif fiduu fi warri aangoo yookiin mootummaa ijaaruu deemu kuni garbicha ummataa ta'uu isaaniitti of laaluu qabani service ummataa kennutti of laaluu qabani wanni takka wanni kun jijjiiramuu qaba wanni kun qajeeluu qaba waan jennu biyya san keessatti
baqannee biyya alaa ka jirru biyya keenya keessatti fakkeenyaaf warri ala jirru kun biyya keessi birookiraasii jiru waan garaagaraa rakkoo jiru kana hundaa'u akkamiin akka hiikatu fedhii qabanii kanaaf akka dhaamsa kiyyaatitti ta dura baga gammaddan jedha warra biyyaatiin warra mootummaa kana mo'ateen congratulations garuu waggoota shanan kana eegaluu deemu waggaan shan ufafoo kana maal goona maal biyya kana jijjiirama maal finna ummata hiyyeessa kana biyya hiyyummaan yookiin ammas nagaa dhabdee tasgabbii dhabde kanaaf nagaa akkamiin finna akkamiin biyya kana hiyyummaarraa taankuu takka yookiin one feet gara ufafoo akkamitti ceesisa ammoo hojiin itti guuta jedha kanaaf ilaalcha akkanaa qabaatanii akka dhufan karaa kiyyarraa gabaabamatti yaanni an qabu kana. Hayyee galatoomii gara Addee Billiseettan darbaa. Addee Billisee yeroo baay'ee ati qunnamtii warra biyya keessattuu ijoollee umurii kee jiran qarroo waboo warra ta'an warra hiriyoota kee ta'an baay'ee qunnamtii qabda. Koomiin akkasuma ijoollee dargaggoo Oromoo irraatii si qaqqabaa mootummaa kanarratti qeeqa isaan qabanii sana walitti cuunfitee ergaa isaanii kan isaan hagammaa karaa warri diyaasporaa quuqama qaban karaa adda addaa ibsachaa turanii garuu ijoolleen dargaggoonni keessattuu warri qotee bulaa baadiyyaa keessa jiranii keessattuu chochii amma sababa boobootiin jiru. Waan himatan qabu waan dubbatan qabu anallee hedduun na qaqqaba sillee si qaqqaba quban qaba kanarraa kaatee ati maaluma sagalee isaanii akkamitti ta'uuf dandeessa. Galatoomii biree carraa kana naa kennuu keetiif dhugaattuu dhimmi kun waan dubbatamuu qabudha waan hundi keenya eeggataa turredha har'a geenyee atleast mootummaan kun yeroo isaa barbaadamuu fi seera barbaachisu guutee aangootti ol dhufee uummata kana maal furuu danda'a waan jedhu hundi keenya akka miixuutti eegaa turre waan hedduu eegna rakkoo guddaa biyya sana kan jiru rakkoo nageenyaa guddaa jira rakkinni jireenyaa qaala'ina jireenyaa jira garuu inni guddaan nageenya ani xiyyeeffannaan nageenya irratti xiyyeeffadhaa mootummaan kun nageenya yeroo jennu nageenya keessa qofa ala qofarraan itti dhufee ton ta'ini keessaan qaama mootummaatiin rakkooleen hedduutu ta'aa jira warra mootummaa kana keessaa nyaachuu barbaadan rakkoo hedduu mootummaa kana irratti deemaa jira qaamni allaan guutuutti mootummaa kana balaaleffatu gocha kana kan irratti godhaa jiru mootummaadha jedha warri keessa beeku garuu kun karoora mootummaa miti mootummaan uummata kana sarbi gochuudhaaf dhaabbate icciitiin keessatti jiru kallattiidhaan ala bahee warri mootummaa kana rukuchuun barbaanne keessa taa'ee kan mootummaa kana nyaachaa jiru jira uummata hedduu hiraarsaa jira amma fakkeenyaaf dhimma nageenyaa irratti yoo jennu dhugaadha qaamonni riphee lolaa uummata keenya dararuun shaneen uummata gaaga'uun uummata ajjeesuun uummata iraarsuun ni jira sun dhugaadha gocha kana dhaabuu caala gocha kana uummata cinaa dhaabbatanii uummataaf birmachuu caala daran gochi kun akka itti jabaatu akka mootummaan abdii uummanni mootummaarraa abdii kutu wanneen hedduutu ta'aa jira Oromiyaa keessatti jechuudha. Yoo argine gabaabumatti otoo humni hidhatee lolaas ta'e humnoonni mootummaa kanarratti yakkoota garaagaraa uuman tarkaanfii lama hin tarkaanfatiin dhaabuun otoo danda'amu wanneen sanaaf dhidhiibanii silaammoo karaa nagaa warreen as deebi'anii yeroo isaan uummata irratti dararaa gurguddaa godhanii taa'anii ilaaluun uummata keessaa harkan qabaatiin uummata mana isaa nagaadhaan jiraatu hiyyeessa yeroo dhimma sana keessatti otoo qoodan fudhatiin dararantu jira kun ta'e jedhamee waan godhamaa jiru keessaa wanneen hin arguu fi uummanni komatudha jechuudha. Uummanni gara itti himatuu fi bakkaataa itti himatu dhabee baay'ee uummanni hiraaraa jira. Namoota yakka jiran yakka gochaa jiran of duuba kaa'uudhaan warreen qulqulluu ta'an dararanii uummata gara fincilaatti oofuutu mul'ata ammaan kana jechuudha wanti hin argaa jiru. Keessattuu amma wanni kun Gujii irratti tureera wanni kun Wallagga keessatti tureera amma giddugala Oromiyaa keessatti illee wanneen kana babal'atee mul'ataa jira.
akkanani argaa jirutti kuni akkanan argutti uummata abdii kutachiisu fincilsiisu wanti mootummaa darbeerraa nu jijjiirame hin jiru jedhee uummanni akka abdii kutatu godhamuudhaaf waan godhamuudha wanti argaa jiru. Ilmi bosona seeneedhaaf abbaan itti gaafatamuu hin qabu. Yes, ilmi bosona seeneedhaaf haati itti gaafatamuu reebamuu hin qabani. Yeroo ilma keessan fidi jedhanii maatii dararan bakkee garagaraatti argamaa jira. Dhugaadha maatiin qooda sana keessaa qabaatan yakka kanatti qooda qabaatan taanaan seeraan gaafachuun sirriidha. Garuu itti gaafatama ilma isaatiitiif namni dararamuu hin qabu. Kuni seeraa miti. Warra seera cabsee gara riphee lolummaatti seenee fi riphee lolaa keessaa deebi'ee uummata dararu immoo aggas barbaadanii seeraan eegaa jiru jette lakki. Mootummaa keessa taa'anii maallaqa buusii waraanaaf kan buusutu jira. Kan arganii callisu. Hidhannoodhaan magaala keessa yeroo socho'u waraana arganii dhiisu. Achi deebi'anii garuu immoo uummata abbaa fi haadha ilma kee fidii jedhanii uummata dararuun kuni waan biraa uummata kakaasuudhaaf rakkoo garaagaraa gochuudhaaf waan ta'uudha jedheetan argaa. Kuni waluma qabaatti shirri mootummaa keessa jiru qaamni sun ufumaan mootummaan qulqulleessu uummata kana haalaan tajaajiluutu irra jiraata. Uummanni banaa ta'uu miidiyaa walaba gochuu rakkoo fi uummanni bakka itti hafuura baafatu qabaachuu wanneen kaleessa mootummaa darbeerraa jibbinu mootummaa kanarratti arguun barbaada. Uummanni rakkoo isarra qaqqabe miidiyaa walabaan kennamee fi sagaleen uummata akka dhaga'u. Namoota haala maallaqaaf hiddan malee baatan jedhamanii maallaqaa dararan hiyyeessa yoo kennuu baate immoo maqaa biraati shaneedha jedhanii itti moggaasuutu jira. Shaneen biraa otoo dhugaadhumaan shaneen jiru uummata shaneen ta'in shaneedha jedhanii dararu mana hidhaa keessatti tursiisu reebicha hin taane reebuu maallaqa fiddu malee mana hidhaatiin baatu jedhanii hiyyeessa abbaa ijoollee hidhuu. Wanneen kun gocha baay'ee mul'ataa jiru. Hanga mootummaan kun gad dhaabatutti obsaan eegaa turre. Mootummaan kun of keessa sakatta'ee gocha kana uummata kana seeraan sarbi gochuu qaba. Gama biraatiin immoo wanneen hedduu wanti jiru yoo carraa naa kennite itti deebi'ee dhimmoota korraapshiniidhaan wal qabatan uummanni keenya dararaa guddaa keessa jira. Yoo ammuma asumaan mijette itti fufuu nan danda'a yookaan immoo itti fufii Dr. Jamaal immoo irratti qophaa'ee mootummaadhaaf akka gorsa kennu sanarratti kan yaada kee irratti hundaa'ee goona itti fufii waa'ee keessattuu hanni baay'ee nu rakkisaa jira. Keessattuu seenaa Oromootu xuraa'aa jira. Akka boru ittiin deebineetti waan baay'eetu ta'aa jira. Ani komii baay'een nu qaqqabaa warra fayyadamurraa uummatarraayi. Achirraatis waan quba qabdu jedhee Dr. Jamaal irratti qophaa'ee gorsaa kan akkatti sirreeffachuu danda'an. Yaa dhugaa dubbachuu fi waa'een amma afaan biyyaatiin maal jedhu korraapshiniin kiraa sassaabdummaa jedhu na fakkaatu jedhu amma kiraa sassaabdummaa malama korraapshiniidha. Uummata jireenya hanqiseera wanneen korraapshinii jedhamu kuni. Uummatatti amma kana hojjedhu maallaqa gamii qabdaa jettee amma namoota naannoo keenyaa gadi gara Oromiyaa keessaa gadi caasaa gubbaarra toon ta'in caasaa gara gadi keessa yoo gaafattu maallaqa ganaa qabdaa kanarratti invest gochuu dandeessa kana godhan. Hayi kuni eessa nagaa 500 qabaadhe kumni 250 bar korraapshinii kennamas hin jedhu. Namni kun normal ta'eera qaama hojiiti korraapshinii kennuun. Ofiisti kamiyyuu waajjirri mootummaa kamiyyuu tajaajilli uummata firii kennu akka hin jirredha akkamatti. Qaamni kana dhaabu jira yoo jette eenyutti himatus hin jira. Jalqaba isteeppii tokko gara tokkotti deemuudhaaf magaalarraa waraqaa eenyummaa baasu hanga baasurraa jalqabee sadarkaa tiraanispoortiif illee namni dursa bakka tokko taa'uudhaaf illee korraapshinii hanga kennuutu jalqabame. Gabbinaa konkolaataa keessa taa'uuf korraapshinii maallaqa dabalataa kenna namni keenya. Hanga sadarkaa hanga kana gadi bu'ee badee jechuudha. Uummanni tajaajila isa barbaachisu maallaqa korraapshiniif jecha tasuma guddinas ta'e, investimentis ta'e, dhimma fayyaas ta'e tajaajila deeme keessatti namni hundu korraapshiniidhaan kan jiraataa jiru. Akka ani Keeniyaa keessa jiraadheen ture wanni kun biyyi Keeniyaa dhimmoota kana baay'ee leellisti korraapshiniin baay'ee beekamaadha. Waajjira tokko seente korraapshiniidhaan waan hunda kan fixattu lubbuu namaa jiraachisuu sajjeessuu dandeessa Keeniyaa keessatti maallaqaan. Bifa sana biyya keenyatti arguun ani hedduu na gaddisiisa caalee argame jechuu dandeessa biyya keenya wanti deemaa jiru amma keessattuu ani naannoo biraan beeku Oromiyaa keessatti waan saalfachiisaa waan aadaa keenya keessatti hin dhalatiin waan hin argamin waajjira tokko deemtee
dokumentii akka kanaa faayila akka kanaa bara akka kanaa keessaa dhaabaas yoo jedhanii ija keessa si ilaalanii maallaqa kenni qaanii tokko hin jiru sodaan hin jiru maallaqa kennis hin jedhu. Namni lakkii ansitti hin kennuu seeraan alaa jedhee dhaqee qabu jiru. Inni abbaa seeraa ta'es inni seera biyya sanaa beekus inni poolisa ta'es maallaqa kenneeti kan dhimma sana xumursiifatu. Kun uummata kana abdii kutachiisuu waanuma kaleessa keessa turetti deebisuu fakkaata. Abdii guddaan wanti nan eegaa jiru mootummaan kun gocha malaammaltummaa uummata keenya boochisaa jiru. Hanna mootummaa keessaa qaama uummataa boochisaa jiran kana dhaabu. Nageenya uummata keenya eegsisuu irratti akka xiyyeeffatan irraa eega ammatti. Hayyee galatoon. Dr. Jamal, egaa keessattuu gamni dhaloota kee kun warra qabuun beeku akkuma jirutti dubbataa atis otoo irraa hin qabiin yeroo baay'ee komiin uummataa maalidhaa? Egaa keessaa nu ergu keessattuu miidiyaa kana torbaniin dhiyeessuu calqabnee yaadni keessan gaariidha. Garuu irra jireessa madaa keenya tuqaan jirtanii. Madaan keenya otoo mootummaa jijjiiramaa kana keenya jennee deeggaraa jirru warrumti nuti deeggarru kun sadarkaa warri nu tajaajilanii nu tajaajilaan jiranii. Fakkeenya gandarraatii waraqaa eenyummaa baafachuu gaafa dhaqnu mirga ta'eetoo jiru waraqaa baafachuun isa baafachuudhaaf immoo wanti seeraan kaffalamu osoo jiru namoonni sana nutti dubbatuudhaafu yoo xiqqaate birrii 1,000 fi sanaa ol kaffaluu qabna. Nu rakkoon keenya guddaan mootummaa jijjiiramaa kana hin deeggarraa sababni nuti deeggarruuf aarsaa keenyaan dhiiga keenyaan dhufee gatii jennuu fi garuu warri mootummaa kana keessatti uummata tajaajiluutti fufanii jiranii warri sirna darbe keessatti sirna wayyaanee keessatti lafallee gurguranii wayyaanee wajjin uummatallee biyyallee saamantuu keessatti babal'atee akka waan borutti hin deebineetti keessayyuu saamicha gochaa jiranii akka seenaan Oromoo badutti akka uummanni biyya sanaa Oromoon hangurra gaafa jiru hattuudha namatti hin dubbatu nama tuffataa Oromoo hin barbaannu bulchiisa Oromoo kana hin barbaannu jedhanii uummanni guutuun biyya sanaa akka irratti finciluu fi beekaa waan hojjetan nutti fakkaata waan kana gadi fageenyaan irratti nu haasaa jedhanii warri keessaa nu qunnamanii dhaggeeffattoonni keenya fi daawwattoonni keenya baay'inaanii biyya kanatti immoo akkati beektu malaamaltummaan inni kennee ni ama kan fudhate dhiisiiti. Muuxannoo qabdurraa maaluma jetta waan kanarratti? Duraan dursee adde Biraanee Keessaawuu adde Bilisee guyyaa duraatiif arraan tana walagarree asirratti waliin dhufuu kiyyaaf hedduun gammachuu qaba. Dr. Maarqos akkasuma obbo Toleeraan arran jiru. Hundi keessanuu hedduu galatoomaadha. Prime Media fi Team Prime Mediaanis hedduu galatoomaan isin hungaa fi gaariidha. Gaafii tanatti osoo kallattiin hin seenne dura wahiin isin hima. By the way, I just finished reading this book. Kitaabni kun eenyu katabe seeta one of the best businessmen nama Chicago biyya Chicago ja'aniin tana dura gartee isii tana jaaruudhaaf irratti muuxannaa guddaa bizinesa godhuudhaan waa meeqaan irratti waan godhee katabe gaafa dura Chicago lafti janiin tun maqaan nama tokko jala baate one of the largest city guddoo Ameerikaa keessaati jechuudha state of Illinois. Kana inni kun hedduu tujjaaraa ilmaan 9 qaba. Ilmaan sayilan kan hunda dalagaarra bobbaaseeti inni gartee bizinesaa guddaadha addunyaarra deemaa jechuudha konsalteeshinii nama adda addaa bizinesa adda addaa konsaltii godhuudhaaf. Guyyaa inni manarraa ba'e yeroo hundaa'uu hattuu seena bizinesni kun ichiin caba asiin caba waan kana godhu jiru eenyu gaajan ollaa hunda quba laatee gurbuma tokko jiru guyyaan bizinesni kun akkana ta'u yeroo hunda guyyaa gurbaan isaa angafaa dalagu kas ta'a jechuudha. Hoggaan najee bar kanaan dhufeeyyen nama gurraachattis qubalaata Meksikaana kana qubalaata kana jaa abbaan kun ayilii qabaatii nama hunda waliin geheeti jarri manni qubatti laatu kuni gaafa obboleeyyan isaa karra xixiqqaadhaa dalagan nagumaa waa bitatanii wanni hundi nagiya taatii jechuudha. Ifirra deebi'ee investigate godhee wanni inni arke mucaan maallaqa diraagatti fixa jechuudha diraaga nama diraaga fudhatu illegal diraaga nama fudhatu jechuudha.
Kana maallaqa kana kanarra fixeeti akka abbaan isan xuyne namaatiitu hattuu kana ta'uun qabdu hattuu kana cabse kana jaan jechuu fi nama ifuma biizinasa isaanii nama bitee jechuudha. Kana maaliif jettee waan kanaan jettu taate, it is very interesting book by the way. Biyya teenya san keessattis meelala. Namammaan tana eega Dr. Abiy Ahmad biyya san dhufe lafa dhiituudhaatti jiru. Yoo kan dhugaa dubbannee akka biyyi sun jiiju from A to Z irra dalagu jiru, international media irrattis dalagu jiru, wanna hundra dalagu jiru meelala. Warra biyya san mi'aa biyya sanii beeku, warra biyya san keessa baratee scholarship biyya saniitiin biyya san keessatti naannoo hunda keessa baratee asirra maqaa jiraadha ulleen barbaadu dhugaa dubbanu taate biyya san keessa bahe jechuudha. Irra guddaa namaa yoo halaaltan taate warra biyya alaa keessa ture nagaan jiruu isaanii uffachaa jiru nama gartee biyyi sun akka jaaramtu barbaadu. Kana wanniin jechuu fedheef, kana wanniin fideefi mootummaa san keessa wanni nuti arkaa jirru ummata mi'aa korraapshina amata 27 bare. Ummata biitti suni yoo akka Dr. Abiy Ahmad deemu kanatti deemte gartee korraapshinni kun dhabameeti. Waan haqa keenyaa qofa yoo mootummaa dalaynes haqa keenya qofa fudhannee gallaawwanne haqa keenyaa peenti haawus nuu bituu hin dandeessu. Makiina adda addaa nuu bituu hin dandeessu maal goona odoo inni kun lafan qabanne dhukkeetti kaasuu qabna jedhanii hidda wala lafa hidhate jechuudha. Kana wanni nu garsiisu we don't have to be a rocket scientist kana beekuudhaaf. Memma Ameerikaa laala Ameerikaan Dr. Abiy Ahmad nama jabaa kana maaliif akkana irra dulti warra khashlabbee isa dura biyya saamuu dure maaliif irratti hin duulini. Waan inni ummanni xiyya kuni miskiinummaa barabaraa keessaa bahuudha qabaa. Biyyi tiyyatuni biyya namaa ta'uu qabdi namni gurraachi nama adiidha wajji wal qixxaachuu qabaa je'ee lafaa ka'ee fi Ameerikaan irra duuluudha jirti Dr. Abiy Ahmad irratti. Weestarni irra duuluudha jiran odoo guyyaa dura dhuferraa Ameerikaa isiniin na ajajaa arra booda waan isin jettan malee wanni takkalleen basis waan feetan godhadhaa what can I do from now on give me control me with from Washington DC with your remote slash jeeni Ameerikaan akka kattarratti duulle beekaa jira keenya. Warri gama keessaarraa irra duulu jirus warra akka Ameerikaadhaati jechuun yoo biyyi kun dhugumaan bilisoomte arra qotataan naannawa Harargeedhaa qotataan Wallaggaa qotataan Arsii qotataan Shawaa qotataan Walloo ka Gujii ka Goojjam ka Gondar hundinuu warra biyya bulchuu wajji waltaheeti dimokiraasiin dhugaa dhuftee namuu haqa fi nyaatee biyyi sun fuula dura deemti ijaanii warra hinaafee lafa dhiitu jiru jira jechuudha. Biirokiraasii biyya sanii keessa yoo halaaltan taate amata 27 warra hannaan tujjaare warra hannaawwan adda addaa godhatee jira isaan kanaatiitu waan dhagaa garagalchuu jiran kana hunda garagalchuu qabanii jechuudha. Dr. Abiy Ahmad hammeessuudhaaf balleessuudhaaf mootummaan tun akka fuula duratti hin deemne jechuudha. Naannawaan ani irra dhuferraa jedha keenya. Ani warra walitti dhiyaannuun hin beeka warra ilma abaluutii beeynu ka mootummaa dabre keessa amata 27 dalaguu ture. Warra fira xiyyaa jechuudha. Ka mootummaan kun akka jigu durarraa irra dalagu jiru jechuudha. Maaliif jennaan hin barbaadan nama akka Dr. Abiy kana. Kun an dhaamsiin dhaamu ummata keenyaafis mootummaadhaafis ummata keenya akkuma Dr. Marcos amma dura jee Ameerikaan eega guyyaa British biyya kanarraa kaasanirraa ilaarraa Ameerikaan indipendentii isaanii harka galfatanirraa ilaarraa amata 245. Still to this day rakkina adda addaa Ameerikaa keessa jira. Korraapshina adda addaa Ameerikaa keessa jira. Mootii Ameerikaadhaa hamma dheengadda dabre kana keessa korraapshinni geggeeffame. Yoo kan jala deemtanii ilaaltan taate Ameerikaa keessatti namni mana hidhaa keessa jiru 100 meeqan mana hidhaa keessa jira. Donald Trump qofa kompeenii isaa warra rangodhe nama 17 mana hidhaa keessa jira Ameerikaa keessatti irra jechuudha. Because of corruption maallaqa public hidhaa hatuudhaan waan akkanaa kana numa jira dhala ilma namaati. Dhalti ilma namaa corruption irraa hin fagaanne yoo kan dhugaa dubbannu taatu taate.
Kanaafuu uummanni keenya kan kaabaa kibba jirtan kan bahaa fi dhiha jirtan uummanni Oromoodhaatis uummanni Amaaraatis sabaa sablammiin hundi Muslimaa fi waaqeffataa fi kiristaanni hundi irra walii galaadha. Responsibility keessan fudhadhaa yoo namni karaarra waa balleessu jiraate agartan irra walii galaa odoo mootummaa qofa hamachuun taane korraapshina biyya kana keessaa balleessuudhaaf irra walii galaadha. Biyya teessan qulqulleessuudhaaf fuula dura deemaadhaan isin jira. Khabiraa tokko jira. Biyya kana kuffisuurra wanni TPLF godhutu hin jirre to survive namni tokko dhugaa dubbachuuf gaafa rakkinni dhufe every man will just come back to himself jechuudha. Maaliif akkamittiin jiruuti ja qofa survive godhaarratti hoggaa jiruun hammaatte namni walii galaa deema jechuudha. Psychologically, biologically proven jechuudha. Namni keenya waan qaalawee jireenya hedduu qaalaweeti arree atooriitti ergite garamittiin fiigaa karamittiin fiigaa kana godhan jechuudha. Rakkina hammaatirraahi. Ummanni mootummaan black marketii kana ummata kanas irra dalaguu danda'uudha. Akka maallaqni alarraa ka'ee biyya seenu tartiibaan baankii mootummaa qofa sharafamee achirraa namni waan godhuu danda'u. Yoo kan kana taate biyyi suni rakkina hamaa irra deemuu jira. Warri waan kana godhu jiru warra mootummaa kana kuffisuu barbaadu. Warra sirna dabre keessatti tujjaarome. Warra sirna dabre keessa baratee sirna dabre keessa korraapshina mi'aa korraapshina bare jechuudha. Hangana yetiin rabu'a hedduu galatooma. Hayyee galatoomi Dr. Jamal. Dr. Marcos gatii daldalaas gatii taatee fi nama biizinasii keessatti illee muuxannoo guddaa qabudha. Waan Dr. Jamal kaasirratti gara kee gaaffiitti aanuusi gaafachuu yookiin akka irratti yaada kennitu kan hin barbaadu. Yeroo baay'ee kan dhagahaa jirru maallaqa kan keessattuu foreign currency doolaarri akka guddatu kan taasisaa jiru warri Oromoodhuma dabalatee warri kana dura mootummaa darbe keessatti biyya Itoophiyaa hateetu maallaqa sanaa akka biyya alaatti hafu maallaqa sanallee asitti ittiin nagadachuudhaa fi isaantu gahee guddaa qabachaa jira jedhama. Waan kana irratti mootummaan maal gochuu qaba? Dhugaatti moo ummanni wayyaanee mormaa ture. Mormaallee jiru kan qarshii biyya alaati baay'ee erguu maatii isaatii fi keessattuu uummanni Ameerikaa keessa jiru isaanis maal gochuu qabu? Mootummaan immoo gaappii jiru ammas akka seeraatti poolisii haaraa baafachuu qaba. Poolisii sana immoo waa'ee foreign currency kanarratti maal godhachuu qaba itti yaada daqiiquma lama achirratti otoo kennite billiseen naa qophaa'e waa'ee waboo zoonii kibbaarra galaa jiru irratti mari'anna. Koshiniin ummata Itoophiyaa jennee ummata biyya keenyaa jennee waan direct gara ummata tokkoo goonuu miti. Corruption is a way of life. Ilma namaa dhiiga ilma namaa keessa jira. Corruption dura yoo rakkoon beekin we can talk about this for 100 years and we're not going to solve anything. Rakkoo dura rakkoo hubachuun nurra jira. Corruption kunini karaan itti baduu danda'u fakkeenyaaf biyya Arabaatitti yoo hattan maal isin harka isin muranii isin fannisanii isin ajjeesan. Keeniyaan biyya guddisee biyya corruption biyya hattuu itti baay'attuu ka jedhu yaanni ka'ee jira. Keeniyaa keessatti hattuu yoo qaban maal godhan? Gommaa keessa kaa'an jedhan. I wasn't there. Look, harsh punishment. But still, biyya san keessatti corruption jiru raankii isaa yoo fudhanne is high with all this. Biyya kanattis corruption ni jira. Yoo ay biyya keenyaa haasofnu biyya amma Itoophiyaa. Wanni maal godhu akka fakkeenyaatti yoo isinii fudhadhe fakkeenya fudhadha ijoollee qabdu amma isin. Biyya kanatti daycare jedhanii adult daycare jedhanii maatii keessan ijoollee keessan isinii eeguu warri yoo income keessan looyii tahee mootummaan biyya kanaa maal godha? Servisii kana isiniif kenna. Servisii kana warri
fudhatan bizinesa irratti hirmaadhee jira. Home care qaba ture, day care irratti hirmaadheera. You know what? Ijoollee maatiin kun ijoollee isaa fidatu kun sarvisii ijoollee isaatii miti ka barbaadu. Ijoollee isaa achi fidachuun horii ati isaa kennitu kennitaa malee ijoollee kana mana itti cuftee yoo oolte they don't even care. The whole time jechuudha. Hiddiin qaban. So haawwatii barkun. Haawwatiin maal barbaadu dhufanii sirraa ka gaafatan hagam naa kennita yoo sarvisii kana siif kennee malee ijoollee kiyya sarvisii akkam kennitaa miti. Lol corruptioniin sadarkaa sanitti rakkoon kun garas nama oofa jechuudha. So corruptioniin biyya keenya keessa hin badaa. No, it's not going to go away at all. Ummata irraa hin badu kun culture. Corruptioniin karaan itti faayitii gootuun poolisii mootummaati. Isuma qofa. There is no other way. Ummata gorsuun corruptionii balleessuun dandeettu. Kana yoo gaarii si goote corruptionii balleessina it's not going to work. Interestii kun. Anini as taa'ee namni tokko afoo kiyya yoo dhufe kiisha kiyya keessa yoo horiin hin jiraanne birrii $100 waan kiisha kiyya naa kennu yoo argadhe services san kennaaf jechuudha. It's corruption. That's corrupt system. Kun hin dhaabbatu. Kun ka dhaabbachuu danda'uuni mootummaan kuni maaliif corruptionii kana balleessuu sarara jira? Number 1, biyya kana yoo hin guddisa jedhe sadarkaa inni jiru irraa kaalcharii namootaa jijjiire servisii namaa fair godhe namni osoo argitanii birookiraasii garaagaraa keessa hin deemin gammadee biyya kana akka inni ijaaru akka waa dalaga qabate corruptioniin kun yoo irraa dhaabbate namoonni biyya kana guddisan jechuudha. Biyya kana guddisuu yoo barbaachisu taate mootummaan poolisii isaa jijjiirutu sana jira. Mootummaatu jijjiira waan kana. Ummataa miti. Namootaa miti. Kanaaf this is very right time. Timing isaa yeroo ka kennate kun amma. Mootummaan kun wanni inni irratti fokasii godhuu sarara jiru poolisii investment, poolisii garaagaraa argitanii incentive ka qabu ka hanna argitanii karaa tokkoon gadi qabu poolisii kanarratti dalaguutu sarara jira. Karaa biraatiin ammoo waa'ee currency waa'ee garaagaraa kaaftee jirta. Namoonni advantage ilaala. Advantagein fakkeenyaaf baankiin $45 yoo kana jijjiiru anammoo black marketiin birrii 70 yoo ka jijjiirachuu danda'u. Even though I love my country, even though waan gaarii illee utuma barbaadu, look, the difference is. So why would I give up birrii 30? Incentive in jiraachuutu sarara jira. Mootummaan qaalawasan cufuu danda'utu sarara jira. Waa'ee namni interested ta'ee $45 $50 baankitti maaf jijjiiradha jedhee namni hiriira akka inni galu godhutu sarara jira mootummaan. Mala barbaadu. Actually, $20,000 ergee yoo miliyoona kana ta'u, miliyoona sanan biyya keessatti yoo ka dalagu, why $500,000? Kanaaf mootummaan fokasii godhutu sarara jira. Poolisii mootummaa qofa corruptionii faayitii godhuu ka danda'u. Ilaalcha namootaa qofaa miti. Maaf biyya kana keessa jira corruptioniin biyya feetan keessa jira. It's about business Oromo irratti business Itoophiyaa Oromo qofaa miti. Itoophiyaa, Somaalee, Suudaan hedduu clientii qaba. Dhiiga isaanii keessa wanni dura harka isaan silaalanii servisii ati kennituuf servisii san osoo hin ta'ini abbaan servisii san sitti dhufu suni maallaqa illegal ta'e si gaafata. Kanaaf an akka kiyyatti ergaan an dhaamu biyya Itoophiyaa tanaaf Itoophiyaan rifoormii ta'u jirti. Rifoormii godhuu barbaadani biyya tana hiyyummaa baasuu barbaadani. Poolisiin mootummaa it's so important isa irratti fokasii yoo ishuu kana keessaa ba'an jedha. Hayyee galatoomii maal yaadachiiste nama michuun qaba mootummaa DC keessatti warra hojjetanii warri Itoophiyaa kantu baay'eetas jira. Warri Itoophiyaa aadaan taanii nu barsiisaa jirtanii mala amaltummaa kanaa karaa adda addaatiin nu barsiistanii takka malatti nu affeeruudhaan kennaa kennuudhaan
amala sintu nu balleesse waan jedhan na kumachaa jiru yeroo baay'ee natti himatu. Egaa waan seeraa kana waan asii kana keessan seennu maaliif anis hojii warra seera mootummaa biyya kana eegsisu keessaa tokko karaa herreegaa yookiin public service irratti isa keessan seennu garuu gara fuulduraatti tarii detail interview irratti muuxannoo kana ishee gochuun danda'a. Amma gara billiseettiin darbaa Dr. Jamaal waan kana irrattis na qophaa'e. Egaa akka dhagaa jirrutti waan lama. Zoonii kibbaarraatii warri woboon kan firooma warra TPLF wajjiniin hin fudhannee galuu barbaadu galaallee jiru. Garuu immoo mootummaa keessa taa'anii hidhaa yookiin immoo gufuu warri ta'an jiru jedhama. Waan kana irratti komii mootummaa baay'ee dhageenya. Hagammaa akka prime media prime log irratti warri mari'annu kuni quuqamni uummataa nutti dhagahamu hafee miti. Mootummaan gadaa dhaabbatu. Gaafa mootummaan gad dhaabbate komii keenya kan keessaan himnullee fuulleetti itti dhaammanna kan jechuudhaan kan hagammaa obsaa jirru amma mootummaatu dhaabbataa jira. Mootummaa kanaafi dhugaatti qeeqa qabnu itti muuqamnaa isa jedhudha. Karoorri koo har'aa'ee asirratti maal jettati? Akkamitti gufuu ta'u? Gaafa ijoolleen murteeffatanii galuudha murteessanii mootummaa keessa taa'anii haala hanjeessoo soo qabanii maaliif gufuutti ta'u? Galatoomi biree dhimma kanarratti yeroo hedduu dudubbanne irra natti fakkaata waa'ee keessattuu ijoollee bosonaa galtu keessattuu kan haala sanaan wal qabatee waan hedduu ijoollee naannoo sanarra waan namni beekuu fi ijoollee zoonii kibbaa keessa jiran ingalaa jiru waan jedhamu ammatti gurmaahanii galaa jiru waan jedhu fi kootii ragaan qabu. Gurmaanii qaamni kuni waliigala akka zooniitti gartuu lamatti citee akka annaa 2008 gartuun Kamaal jala bahanii lichoo bukuraatiin durfamanii biyya keessa galan bifa sanaan galaa jiru waan jedhu hagammaatti ragaan qabatamaan jiru. Tarii wanti deemaa jiru sana fakkaata garuu hagammaatti sanaaf qophiidha bifa sanatti deemamaa jira waan jedhu wanti inni ragaadhaan qabatame argeen jiru. Garuu walitti bu'iinsi ni jira. Baddaa Gujii keessatti bakkee garagaraatti yaadicha mormuudhaan waraana gidduutti wal mormiin ka'aa jira. Walitti dhukaasuutu jira, wal rukutuutu jira. Inni rukutee irraa fottoqee kara mootummaatti galuuf socho'uutu jira. Gidduu kanatti illee kan nyaatamanii akka jiranidha wanti mul'ataa jiru. Akkamitti nyaatamanii ijoolleen dirree keessa jiranii qaama mootummaati jedhanii odeeffannoo share yeroo godhanii isaan odeeffannoo kana ijoollee gargaaruu caalaa qaama biraa ta'anii isaanuu akka ijoolleen sun shaneedhuma duraan ta'anii ijoolluma murna waraana keessa jirtu jedhanii humna itti erganii rukuchiisuutu mul'ata akka odeeffannoo ani qabutti jechuudha. Ijoollee sana odeeffannoo isaanii dabarsanii kennu. Ebeluun qaama mootummaa waliin dubbataa jira galmaataaf jira jedhanii qaamota achi keessaatiin akka rukutaman yaalu saaxilu. Wanneen akkanatti mul'ataa jira. Ijoolleen amantaa dhabuu qaama mootummaa keessa taa'anii ijoolleen akka hin galle ittisaa kan jiran sirnaan ni jiru. Sana malee zoonii kibbaa akka turu otuma waliigaltee nuti uumamee waraanni gamalachuuyyuu mootummaa waliin haalli aanjatee gara biyyaatti galee ammaan kana kan dhiibu qaama juuntaati. Qaamota gara juuntaatti leellisanii juuntaan yeroo kanatti zoonii kibbaa harka keessa galfachuu barbaadu. Akka guddaatti jechuudha. Yeroo darbee akkuma argine jaalgollichii fi jaalgammachuun gargar bahanii jaalgollichi biraa citee waraana keessaa bahuutu mul'ate. Jaalgollichi gammachuun achitti hafee garaagarummaan jara gidduu jiraatu kuni jiraatu iyyuu malee murni lachuu gartuu TPLFitti hidhachuu waan fudhatan natti hin fakkaatu. Agammaatti akka ilaalcha kiyyaatti gammachuunis sanarratti waan fudhatee amane jala muree natti hin fakkaatu. Gollichi illee sanarratti waliin galan. Yeroo kanatti garuu warri juuntaa wayyaanee maal barbaaddi? Zooniin sun zoonii isaan barbaadanidha. Zoonii yeroo kanatti isaaniif baay'ee wanni murteessaa ta'edha zooniin sun. Maaliifuu TPLF bara lola otoo chaartara hin seeniin dura dubbeen ishiin qabdu dubbeen guddaan ishiin keessa teessee lolte Tigraay otoo hin ta'in gara Eertiraatiin ture.
qaamni riphee lolaa tokko dubbee hin qabaanne ollaa keessaa bakka itti baqatee alarraa seenee rukutee bahu yoo hin qabaanne sarvaayiv gochuu hin danda'u. Otoo amma fakkeenyaaf dhiyarraan ta'ee Sudaan ulaa banteef seenanii Sudaanitti baqatanii haallennaan jateef immoo gara Oromiyaatti Wallaggarraa yoo seenan yookaan immoo akkuma amma Booranarra Gujiirra ta'anii Keeniyaa keessa waraanni guddaan kan taa'u haala anjefatanii dhufanii tarkaanfii fudhatanii Keeniyaa keessa baqatanii riphanii taa'u. Yeroo kanatti TPLF kanan qabdu. Eertiraan muddee qabdeetti Affaarii yaalii godhanii hudhamanii qabamaniiru. Naannoo Amaaraa keessatti golgaa argachuu danda'anii dubbeen qabanii. Jarreen kun kallattii kamiinuu ol dhufanii seentiraal Oromiyaa yookaan immoo qaama mootummaa kanaa bakki isaan itti rukutuu tiriit godhanii jiru. So wanti isaan barbaadan yeroo kanatti maali? Zoonii Oromiyaa keessa taa'anii gara Oromiyaa rukutan ittiin seenuu danda'anidha. Tigraay irraa dhufanii Finfinnee yookaan naannoo biraa rukutuu hin danda'an. So maal barbaadu isaanii zoonii kibbaa kana Keeniyaa keessa qabatanii humni isaaniin ajajamutti jiraachuu qabu. Amma yoo danda'an akkanaa galutti akkanani hubannoo kootitti gammachuu fi goolicha mataa isaanii waliin rukutuu barbaadama. Gartuu tokko leellisanii tokkoon rukutuu and then lamaan isaanii iyyuu walitti qabanii rukutuu yookaan immoo tokko akka isaaniif ajajamu gochuu. Yoo sana didanii jarreen lachuu rukutuuf pilaanii qabaatu. Sana booddee namoota ajaja isaanii dhibbatti fudhachuu danda'an zoonii kibbaarra kaawwachuu barbaadu. Amma wanti dhiibamaa jiru, wanti argamaa jiru kana wal nyaachisanii, wal rukutanii, tokko ol baasanii, tokko gad basanii, lamaan waliin rukutanii booddee nama mataa isaanii zoonii kibbaarra kaawwachuu waan barbaadan natti fakkaata. Amma gara kamitti akka deemamu waan sanaati wanti argaa jirtu yaalaniiru murna isaanii waraana keessaa hogganoota waraanaa zoonii kibbaatti erganii jarreen sun ni rukutaman jedhama. Yaalii ammas yaalaa jiru waan milkaa'an miti. Amma kun ergan taane hoggana zoonii kibbaa qabachuudha. Hoggana kana keessaa jarreen lamaan ergan taanee fi jarreen sana lamaanuu rukutanii kan mataa isaanii taa'u zoonii sana qabachuu barbaadu. So amma gara kanatti deemaa jira. Garuu mootummaa keessaa kanaaf haala kanaan jessaa jiran ni jiru. Fedhii kan qabaatan ni jiru. Zoonii kibbaa irratti TPLF fi juuntaadhaaf haala haanjessu. Ijoollee isaan barbaadan itti ergu. Achi immoo ijoollee galan saaxilu. Even ijoolleen akka kanaa caasaa akka kanaatti ijaaramanii zoonii kibbaadhaa galaa jiru na jedhan hijarraa qabachuu. Ishii achi biyya irratti qindaanii yeroo gara zoonii kibbaatti deeman ijoollee sana dhiisu. Ta'ee jedhamee wanneen sanaaf haalli haanjessaa jiran qaamota mootummaa keessa akka jiranidha. Galatoomii Dr. Jamal waa'in anisari akka irratti yaada akka nu kennitu kan hin barbaadu. Egaa akkuma biliseerraas dhageessee keessas baay'ee nu qaqqabu. Amma haalli jiru ijoolluma keenyatu woboos haa ta'anii kanuma keenya isaanumatu wal rukuchaa jira. Kaan faradoo TPLF ta'uudhaani kaan immoo sana diduudhaan. Waan kanaa imaammata akkamiitiin mootummaan ijoollee kanaa ofitti qabee baadiirraa hambisuu danda'a. Isarratti qawwee fudhataniitu bosona galanii garuu haa ta'umoo ala isaati. Dirqama qaba isaan hambisuudhaaf asirratti maal jetta? Adda biraan hedduu galatoomii dhugaa dubbachuuf anis amma information hedduu gara naannoo Booranaa naannoo Gujii kana fa'aa keessaa connection hedduun qaba. Connection information yeroo adda addaa na ergan gama keessatti na ergan kuni ummatuma mootummaa keessa taa'uutu gartee guyyaa mootummaa dalagaa oolee halkan galee nama mari'achiisee irra bobbaasaa harka lafa jalaatiin waraana kana hidhachiisu jiraani kun ifarraa ifatti waan dhugaadhaati. Ijoollee ammallee duraan gartee biyya tana dhugumaan nama dhuguma hadoodee biyya saniif hadoodee biyya tana gartee bilisummaadhaaf lolla jedhanii TPLF jalaa baanee biyya tana independent goona jedhanii amata 40 amata 30 loleewu jiru warrammaa akka goolicha dheengee harfaa keessiidha jechuudha. So an amma kana waliin arkaa jiru yoo ijoolleen tun kaanee as baana jedhanis ummata kana mootummaa keessa jiru halkanii guyyaa jira kana ittisuu jira akka biyyi tun ibiddirra qabattu. Mootummaan waan kanarratti systematically wanni hundi beektaa systematically mootummaan kun dalaguttis ni jira laaleetiin harka irratti hojjechuudha qaban. Nama mootummaa ummata waraana kana keessa ganama subii bahee umrii isaa keessa fixee
arra gartee juntaadhaan wajji hidhachuu dide kana akkamittichi keessaa baasnee galchinee takka xoorama isaan baafnee takka immoo karaa barbaachisuun waraana mootummaatti isaan idaanaa number 1 priority mootummaan irra dalaguu qabaa jechuudha. Lamaffaadhaati ummata ammaan tana beesii dhabee akka gartee muka hiddi jalaa ciramee muka nyaadhamee jiguuf deemuu kanatti duruu jigee lafa jiru kana TPLF fi juntaa afaan Oromoo haasa'uu fi juntaa afaan Tigree haasa'uu fi juntaa afaan Amaaraa haasa'u kana mootummaan systematically irra dalagu jira. Jarri kuni biyya san keessaa eradicate ta'uudha qabanii jedhanii siyaasan isaanii keessaa biyya san keessaa eradicate ta'uu qabdi. Maaliif yoo kana jettu taate yeroo takka wanni saayinsii fi political science jiruu fi jireenyi ilma namaa akkamitti hundaa'u akkamitti fuula duraaf hundeessinaa biyyi haareenni takka biyyi takka politikaan isaanii laafaadha tokko akkamitti waan kana goonaa oggaa jennu seenaa adda addaa ka biyya adda addaarraa irra dabarre keessaa laaluu qabna. Mee Ameerikaa kana malaala gaafa dura Yuuroophiyaa irraa kaanii namni 222 maayifilaawer irratti kaanii dhufan biyya kana. Natiif Indiyaan ummata gosaan buluu ture gosa 500 olii buluu ture jechuudha. Namni waan gosti isaanii feetu qofara xiyyeeffatanii biyya kana raan godhuu turan gaafa sana. Warri hoggaa dhufan maal tanree warri ifiifuu biyya dhugaa firiidama dhugaa barbaanna firiidama akka ifii barbaadanii wanna godhan maal godhan ummata kana walii galuu dadhabnaan lolaa banamee jechuudha. Amata 100 meeqa eegalolli banamee biyyitun biyya nagayaa taate directly indirectly manipulate godhanii. Biyya Itoophiyaa keessatti yoo Itoophiyaan akka biyya namaa taate ummanni keenya hiraata qurxummii hin taane biyya san keessatti biyyi sun biyya namaa taate HIV, HPV, kaansarii, beela, dhukkuba adda addaa kana jalaa kanaaf akka saaxilamne biyyi sun biyya guddoo akka taatu biyya akka Dubaay biyya akka Ameerikaa akka taatu hojjanna jennu taate raadikaalii adda addaa shururuu harkarra kaanee shururuu godhuu nurra jiru. Bakka fedhee isaa ta'u amantaa kamirraa isaa ta'u ganda kamirraa isaa ta'u namni biyya san jiisina je'ee halkanii fi guyyaa dhaabbatu shoorar keessaadha. Shoorar keessaa lafa shoorar keessaa qaba jechuudha. Kan immoo systematically ummanni keenya irra dalaguudha qaba. Takka tabiraataniin jiru gaafa wanni kanaa dhuftu maaltu uumama seete guruupiin wal jaartee ififumaasis akka terroristiin shoorar keessutoonni lamadaa haareeniin uumamne nama ija takkaan laaluu danda'u mootummaan kun TPLF irraa maal barannee hojjetan taate jara keenya gosa takka ummata wal fakkaatu ummata akka isaanii qofa walitti qabaniiti hattuu keessaayis nama akka tokko yaadu qofa walitti qabanii amata 27 biyya kana dhiigaa fi coomaa fi lafee qoqoruu turan jechuudha. Har'a walitti garagalanii maal ta'an qilee seenanii silaa durumarraahu akka dhugaa sana dimokiraasii dhugaatiif hojjetanii mirga dhala ilma namaa kutaa adda addaa kutaa Oromiyaa keessa jiru kana hundarratti mirga dhugaatiif dalaguu turanii amantaa hundaaf bakka qabaatanii sabaa sablammii bakka qabaatanii dhugaa dubbachuuf har'aan tana giraawundi ziiroon ni deebinaa hin deebinu kanaas if gaafachuu danda'u qabna jechuudha. Dhaamsi kiyya guddaan mootummaa kanaaf hanga dandeemetti dimokiraasiin dhala ilma namaa ganda kamirraayis ati dhufi kan dhiiraa kan dhalaa amantaa kamirraayis ati dhufi amantaa kan qabuu fi kan qabnes mirgi dhala ilma namaa duursuudha qaba biyya san keessatti. Hanga mirgi dhala ilma namaa hin duursinetti Abiyyi Ahmad waan tokko qofa haa walii gallu jara keenya. Abiyyi Ahmad jaalannes jibbines yoo akkam dheerate amata according to that law biyya san bulche jechuudha. Amma Ameerikaa keessatti amata 8 bulchitarraa buuta. Am biyya Itoophiyaa dhugaa dubbachuuf amata hanga ta'e hin beeku maaliif mootiin kun amata 46 bulchee kun amata 27 bulchee kun amata kana bulchee. So according to that country Dr. Abiy Ahmed might be there for 20 years or 50 years or 60 years. Heeraa fi seera Itoophiyaan keessatti sin baranne ani amata 13 biyya san irraa deeme hin beeku. Ammoo hanganni jiru amata 20 jiraate amata 30 50 jiraate
Ani isumaan deeggara. Hanga ichi jirummoo dhala ilma namaa hunda amantaa hundaaf bakka qabaachuu dhalaa ka dubartii ka dhiiraa ka guddaa ka xiqqaa hundaa yoo bakka qabaate gaafan bulchee irraa bu'e biyyi tun biyya nagayaatti. Yoo ammoo guruuppii qofa jaaratee akkuma TPLF godhu akka Minilik godhe akka Haayila Sillaaseen godhe mareetaa taate gaafan irraa bu'e maasis haaruma diigamteeti lamadamaasis protestii lamadaa deemna jechuudha. Anan ganaan jaa irraa bu'e ani godhe. Yeroon keenya deemtee sagantaa keenya asumaan xumurraa egaa carraa kana booda isinii kennuu danda'u garuu amma biyyatti jechuudha sagantaa keenya adda darbee booda uummanni biyya keenya keessattuu karaa saatalaayitii warri nu daawwatanii waggaa haaraa kabajuuf deemu amma aqaamee keessa jiru waliigala ayyaana gaarii waggaa haaraa gaarii isinii haa ta'u jennaa asirratti muuxannoon diiyaasporaa keessatti qabnu kan isinii dhaamnu yeroo waggaan jijjiiramu kennaatu kennamaa kennaa jechuun donation jedhama biyya kanatti aaba gargaarsa adda addaatiif kennamaa yeroo sana kenninu biyya kana keessatti amma kennine sanarratti taaksiin kaffallu seerri sun akka biyya keessan ufutti isin garuu ollaa keessan barattoota maatiin harka qaqalleessa ta'an maatii hin qabne haga dandeessan qe'ee keessanii ollaa keessanii fira keessanii warra dandeessan yoo xiqqaate barataa tokko mana barumsaatti deebisuu irratti arjoomaa ergaa koo waggaa haaraa kana fakkaataa akka carraa ta'ee ani magaalaa nanitti dhadhaadhe ijoolleen amboo qindaa'anii barattoota mana barumsaatti deebisii jedhaniin gaafatanii isaaniin haga humna kootii ani deebisuu yaaleera garuu warri diiyaasporaa jirtanis asitti hagam akka baasii baasisu ni beektu jireenya biyya sanaa ni beektu adaraa keessan ollaa keessan maatii keessan harka qaqalleeyyii barattootas haa ta'u warra ayyaana kabajuu hin dandeenye kennaa ergaatii akka isaan ayyaana gammadanii dabarsan barattoonni gammadanii mana barumsaatti akka deebi'an taasisan jedha har'aa ergaa keenya kanumaan gooballaa teeknishaaniin keenyas mari'achiisaan keenyas akkasumas mari'ataan keenyas gaazexeessaan keenya obbo Toleeraa Bayyanaan duwwaan teeknishaanii ta'ee nu gargaaraa jira innillee nu waliin jira atillee galatoomi jenna ayyaana gaarii isin haa ta'u. Ayyaana gaarii isin haa ta'u jennanus. Ayyaana gaarii isin haa ta'u. Happy New Year. Ayyaana gaarii isin haa ta'u hunda keessaniif galatoomaa.